Tolol Faddaa waan affeertanii fi maqaan koo Daaqon Tsaggaa'uu Taayee Bultumiin jedhama. Hojii gaggeessaa Waldaa Sillaaseeti. Maqaan kiyya Maggaabee Siraat Qasis Injiinar Fiqaaduu Kabbadaan jedhama. Hojii gaggeessaa olaanaa Waldaa Duuka Bootaa Wiirtuu Muummeeti. Barsiisaa Eeliyaas Mulaatuun jedhama. Waldaa Waliigalaa Finoota Tsirq hojii gaggeessaa. Aan Barsiisaa Diinaa Wallaggeessan jedhama. Waldaa Waliigalaa Finoota Tsirq keessatti hojii wangeelatiin hin tajaajila. Ulfaadhaa Galatoomaa ammas irra deebi'uudhaani Waldaa Sillaasee hojiiwwan gurguddoo afaan bu'uura godhachuudhaan dhaabbilee barnoota olaanoo yuunivarsiitii kolleejjiiwwan keessa keessatti kan tajaajilaa jira. Waldaan Sillaasee erga hundeeffamee kun waggaa kurnaffaa isaa qabatee jira. Waldaan Sillaasee tajaajila afaan Oromoo hanqina dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti jiran furuudhaaf kan dhaabbatedha. Kunis kan ta'e bara 2010 abboota keenya karaa eebbifamoo Abuna Saawuroos faatiin gargaarsa isaaniitiin gara qulqulluu Sinoodositti dhiyaannee dhimma keenya hiyyannee qulqulluu Sinoodosiis bara 2010 eebila 25 eeyyama nuuf laatee dhaabbilee barnoota olaanoo irratti tajaajiluu dandeenyee jirra. Sadaqaa dubbachuudhaaf kaayyoon hundeeffama waldaa keenyaas barsiisota bakka bu'oota leenjisnee barsiisota bakka bu'oon kun barsiisota kana dura jiran bakka bu'anii akka barattoota keenya leenjisanidha. Kaayyoon tokkoffaan. Lammaffaan immoo barumsichumtiyyuu barumsa duuka bu'ummaa jechuudha. Duuka bu'ummaadhaan dhaalaan duuka bu'ummaarraa kan furannedha. Wangeela sagalee Waaqayyoo kan ittiin barannudha. Kanuma bu'uura godhachuudhaan waggaa waggaadhaan barattoota inuma leenjisna. Bara kana Waaqayyoof galanna ta'u nama 200 leenjisuu dandeenye jirra. Kunis kan ta'e gargaarsa Waldaa Waliigalaa Finoota Tsirq waliin ta'uudhaan Waldaan Sillaasee Waldaa Waliigalaa Finoota Tsirq waliin taanee leenjii kana gaggeessaa jira jechuudha. Isaanis Waldaan Finoota Tsirq humna namaatiin maallaqaan bakkaan wanta hundumaatiin nu gargaaran nu bira dhaabbatanii nu gargaaraa jiru. Nutis immoo akka Waldaa Sillaaseetti barsiisota keenya barsiisota Waldaa Sillaasee yookaan barsiisota mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti beekamtii qaban fayyadamuudhaan koorsii wan bu'uuraa barsiisaa jira jechuudha. Koorsiiwwan bu'uuraa fi qo'annaa kitaaba qulqulluu uummata keenyaatti deebi'ee akka barsiisaniif ijoollee kana barumsa bakka bu'ummaa leenjisaa kan jirudha jechuudha. Duraan dursa kaayyoon waldaa keenyaa waldaa duuka bu'ootaa namoonni afaan isaaniitiin dhagahanii baratanii seera mana kiristaanaa eeganii akkasumas dhiiga fi foon waaqayyoo fudhatanii mootummaa waaqayyoo akka dhaalan gochuudhaaf kana gochuudhaaf immoo karoora fi kaayyoo garaagaraa mul'ata garaagaraa qabaatee hojiiwwan gurguddaa garaagaraa hojjechaa jira. Isa keessaa inni tokko Oromiyaa guutuu keessatti murtoolee garaagaraa hojjechuudhaan horachuudhaan dhaabuudhaan banuudhaan saaquudhaan ummanni Oromiyaa keessa jiran akkasumas sababa afaan Oromoo dhaga'uu dhabuutiin amantaarraa fagaatan gara amantaatti akka deebi'an amantaa keessa kan jiran immoo amantaa isaaniitti akka cimaniif mana kiristaanaa waldaa tajaajilaa jirudha. Kana gochuudhaan immoo yeroo hunda bara baraan ganna barattoota leenji'anii deebi'anii too barumsa afuurawaa barsiisuu danda'an barsiisaa leenjisaa jira. Akkasumas marsaa 8ffaadhaaf bara kana 2018 Waldaa Waliigalaa Finoota Tsirqii wajjin ta'uudhaan barattoota 200 ol amma leenjisaa jira. Hojiin kunniin maal argisiisaa barattoonni amma leenji'an kun gad deebi'anii uummata isaanii afaan isaaniitiin akka tajaajilan akka barsiisan wangeela akka babal'isan warra mana kiristaanaa keessaa bade gara mana kiristaanaatti akka deebisan akkasumas immoo warra mana kiristaanaa keessa jiru immoo amantaa isaaniitti cimanii iccitii mana kiristaanaa beekanii dhiiga fi foon waaqayyoo fudhatanii mootummaa isaa akka dhaalan gochisiisuudha waan ta'eef hojiiwwan gurguddaatu hojjetamaa jira. Waldaan Waliigalaa Finoota Tsirq hojiiwwan gurguddoo baay'ee fi kaayyoo gurguddoo qaba. Isaan keessaa tokko maali barattoota yookaan immoo barsiisota luboota mana amantaa akka leenji'an taasisuudha. Akkasumas immoo hojii tola ooltummaa irrattis ni hirmaata. Kana hojiin Waliigalaa Finoota Tsirq. Waldaan Waliigalaa Finoota Tsirq waldaalee lamaan Waldaa Sillaasee fi akkasumas Waldaa Duukaa Bootaa wajjin yeroo ammaa wantoota mana amantaatiif fayyadan irratti dhimmoota garaagaraa irratti wal faana hojjetaati kan jirani. Wantoota wal faana hojjetaa jiru keessaa immoo leenjiin barattootaa ganna 2018 yeroo ammaa biiroo waliigalaa Finoota Tsirq bakkeedhuma jirutti bakki mijaa'ee haala sanaan karaa waldaalee lamaan ida'amni isaanii karaa nama 400 kan ta'uuf kennamaati kan jiru. Egaa barumsi kun faayidaan isaa maal inni yoo jedhame tokkoffaa
tajaajila mana kiristaanaa keenyaa bal'isuudha. Egaa warri caasarra jiran qofti hojjetan wanta jennee dhiisnu miti. Hojiin wangeelaa waldaaleen gahee guddaa qabu caasaa mana kiristaanaa keenya gargaaruu keessatti. Nuti saaluma sanaan hojjetaati kan jirru. Inni calqabaa kaayyoon mana kiristaanaa gaa wangeela gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis duukaa buutota irraa kaasee abbootii mana amantaatiif hundaaf imaanan inni kenne wangeelli kun amma handaara lafaatti akka ga'uudha. Kana gochuudhaaf immoo wal ta'uun barbaachisaadha. Waldaaleen wal faana hojjechuun barbaachisaadha. Faayidaan isaa wangeela kana galmaan ga'uudhaaf tajaajila mana kiristaanaa keenyaa bakka barbaadame sana qaqqabsiisuudhaaf kaayyoo kanaan wal faana hojjetaati kan jirru. Wangeelas ta'ee immoo egaa faayidaan isaa maal inni waldaalee lamaan kana wajjin hojjetu yoo naan jette qooqa irratti hojjetaati kan jiran waldaaleen kuni. Finoota Cirqee akkuma beekamu gama hundaan akka biyyattii guutuutti karaa hundeessaa isaatii Maggaabii Hayilaaf Tsaggaayee Dabbabaatiin gargaarsa gama hundaan hin taasisa. Garuu waldaalee kana wajjin hojjechuun karamitti nama geessa yoo jedhame waldaaleen kun kaayyoo gugurdaa of keessaa qabu. Waldaalee lamaanuu biratti kooman waan ta'e maalinni qooqa afaan Oromoo namoota dhaga'aniin wangeela qaqqabsiisuu irratti waldaaleen lamaanuu kaayyoon kun wal isaan fakkeessa. Kanaafuu Finoota Cirqee immoo akkamitti qooqa irratti hojjeta gaafii jedhu kan deebisuu danda'u karaa waldaalee kana gargaaruuti. Akka guutuu biyyaatti naannoo Guraagee keessaa, Walaayittaa keessaa, Sidaamaa Finoota Cirqee amma iddoo baay'ee qaqqabaa jira. Garuu waldaalee kana wajjin innaa hojjennu karamitti nu geessaa uummata keenya bal'aa uummata Oromoo bira qaqqabuudhaaf tajaajila gara saniin jiru gargaaruudhaaf daandii nu bana waan ta'eef waldaalee kana wajjin Finoota Cirqee haala kanaan hojjetaa jira jechuudha. Wanta guddaa manni kiristaanaa keenya hojjechaa jirtu ilaaluudhaaf nuti ijoollee mana kiristaanaati. Nuti mana kiristaanaa jabduudhaaf waldaa jabduu qabaachuu barbaanna. Kanaaf manni kiristaanaa keenya maal hojjechaa jirti? Abbootii keenya maal hojjechaa jiru? Abbootii keenya eenyudha kan jedhu kan gurraan dhageenyurra kan miidiyaadhaan dhageenyu caalmaatti ijoolleen keenya barattooti 200 yaa'iiwwan mooraa garaagaraa dhufan godinaalee Oromiyaa garaagaraa dhufan kuni abboota isaanii akka baraniif mana kiristaanaa isaanii akka baranii fi kan ilaaluudhaaf kan daawwachuudhaaf kan dhufne ijoolleen keenyas kan arguu isaaniitti baay'ee guddaa gammadee jirra. Abboota wajjin wal arganii abboota keenya dubbisuun isaanii eebbaarraa fudhachuun isaanii kan baay'ee nama gammachiisudha. Nuti ijoollee mana kiristaanaati. Nuti ijoollee Ortodoksii Tawaahidooti. Kanaaf ijoollee Ortodoksii Tawaahidoo akka taanee jirrutti immoo manni keenya eessa kan jiru, teessoon paatriyaarkii mana kiristaanaa keenya eessa kan jiru, manni lubbaa waliigalaa waajjira isaa eessa kan jiru ijoolleen keenya baay'een beekan saba ta'eeraa fi kan akka san arganiif bakka kanatti kan fenne jechuudha. Inni kan biraan hojiiwwan misoomaa karaa eebbifamaa Abuune Saawuroos hojii gaggeessaa olaanaa mana lubbummaa waliigalaa kan ta'anii fi akkuma kana eebbifamoo Abuune Diyoosqoroos barreessaa olaanaa Sinoodosii Itoophiyaa kan ta'an hojii isaan misoomaa karaa isaaniitiin hojjetamaa jiru ijoolleen kun akka daawwataniidhaaf bakka kanatti kan fenne ilaalle jechuudha. Mooraan kun kana dura hin beekna bakka gaariin ture bakka ijaarsas keessa turan illee ijaara moofa'u ture karaan baay'ee caccabaa ture mana kiristaanaa keenya kan madaalu hin turre jechuudha. Garuu erga abbootii kun as dhufanii keessumattuu eebbifamaa Abuune Saawuroos erga gara aangoo kanatti dhufanii jijjiiramoo gurguddaatti jira. Gibbiin kun baay'ee bareedee jira. Mooraan kun baay'ee akkasitti qulqullaa'ee jira. Mooraa qofa miti kan qulqullaa'ee jechuudha. Sammuun namaallee baay'ee qulqullaa'ee jira jechuudha. Sammuun namaa kana dura mooraa kana keessatti waan baay'een qabamee ture. Haa ta'u malee erga eebbifamoo abbaan keenya dhufanii wanni baay'een jijjiirama guddaan argamaa jira saba ta'eedhaa fi jijjiirama hafuuraa karaa eebbifamoo abboota keenyaatiin hojjetamaa jiruu fi jijjiirama misoomaa abbootii keenya hojjechaa jiran ijoolleen keenya dhufanii akka daawwataniidhaa fi bakka kanatti kan argamuu dandeenya jechuudha. Dabalataan seenaa manni kiristaanaa keenya qabdu manni kiristaanaa keenya seenaa dheeraa qabdi kan duriiti. Seenaan ishee kun immoo haga isheen geessuun ba'ee lallabamaan jiru afaanota garaagaraatiin ibsamaan jiru. Kanaaf seenaa manni kiristaanaa keenya qabdu kana ilaaluudhaaf bakka Godambaa kana illee ilaaluu dandeenya jechuudha. Godambaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo banamee jiru kan akka isaan ilaalaniidhaaf seenaa isaanii akka baraniidhaaf seenaa kana immoo afaanota garaagaraatiin dabarsanii akka dubbataniif afaan Oromootiin sabni kan biraas kanarraa baratee dhufee afaan isaatiin uummata isaa akka ittiin barsiisuudhaaf hojii hojjenneera jechuudha. Kun nuuf ija banaadha. Mana kiristaanaa keenya beekuudhaaf ija keenya banannee jirra. Manni kiristaanaa keenyas immoo akka nu beektuudhaaf kanas hin barbaanna jechuudha. Waldaan duuka bootaa Oromiyaa guutuu keessatti akkasumas biyyoota alaa keessattis wiirtuu ni qaba. Gara wiirtuu 24 oliiti kan qabnu yeroo ammaa kanatti tajaajila kan tajaajilaa jiranii. Oromiyaa keessatti tajaajila kennuun qofa manni kiristaanaa keenya qabeenya maal qabdi? Eessa
as kiiloo 5 kanatti kan jiru qabeenyi mana kiristaanaa kan ta'e hin beekamu godatti jechuudha. Hojiiwwan gurguddoo amma hojjetamaa jiran kana barattoonni kun beekanii hubatanii laalanii gaddeebi'anii illee hojiin kun maal akka fakkaatu uummata isaanii akka barsiisan hojiiwwan akkamitti hojjetamaa jira. Amma kan daawwachaa jiran muuziyeemiin kun seenaa mana kiristaanaa keenya keessatti waan guddaadha. Barattoonni kun carraa kana argatanii as dhufanii too waan kana laalanii deemuun hin jiru ture kana dura. Bara kana garuu barattoonni Oromiyaa guutuurraa dhufan kuni waan mana lubummaa waliigalaa kana keessatti misoomawwan garaagaraa hojjetamaa jiru, galmawwan ijaaramaa jiru, qulqullinaa fi giriinarii mooraa kana keessatti hojjetamaa jiru. Akkasumas immoo hojiiwwan gurguddoo eebbifamoo abbaa keenya Abbaa Saawuroos hojii gaggeessaa waliigalaa mana lubummaa waliigalaa ta'aniin hojjetamaa jiran waggaa gabaabaa kana keessatti waggaa tokko keessatti hojii dinqisiisaa kana laalanii deemuu qabu yaada jedhudha. Eebbifamoo abbaan keenya immoo sagantoolee waldaa kana fi akkasumas immoo kutaa lallaba isaanii keessatti ummanni afaan isaaniitiin baratanii sirriitti dhagaanii mootummaa Waaqayyoo akka dhaalan gochaa jiran keessaa abbaa tokko, abbaa hangafaa, abbaa waldaan keenya jaalatu, abbaa ummanni keenya jaalatu waan ta'eef hojiiwwan gurguddoo isaan hojjetan barattoonni keenya leenjitoonni kun beekanii laalanii gaddeebi'anii too uummata isaaniis akka barsiisan rakkoolee gaafilee tokko tokko uummanni kaasanillee yoo jiraatan deebii akka kennan akkasumas qabeenya manni kiristaanaa keenya qabdu muuziyeemii kana hubatanii laalanii maal fakkaata akka jedhan gaddeebisanii akka deemaniif guyyaa har'aa kana daawwiin kun akka godhamu taasisaa jirra jechuudha. Egaan akkuma inni jalqaba sii kaasee kaayyoowwan muraasa waldaa Finoota Tsidiq keessaa tokko bakka wangeelli gahuu hin dandeenye bakka fagoo biyyoota baadiyyaa keessatti luboota, daaqonoota, dargaggootaa fi waldaalee adda addaa akka leenji'an haala mijeessuudha. Isa keessa immoo guyyaa har'aa kana waldaa duukaa bootaa fi waldaa Sillaasee nu biratti kan leenji'aa jiranii. Egaan leenjiin kun kutaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatraarikii kanarraa hooggantoonni waldaalee nu eeyyamanii isa karaa saniin kan murtaa'e jechuudha. Asumarratti kaasuu kanan barbaadu walitti dhufeenyi waldaa duukaa bootaa fi waldaa Sillaasee waggaa dheeraadhaaf. Waldaa duukaa bootaa waggaa 13 ol, waldaa Sillaasee waggaa 11 oli. Jalqaba naannawa sabbataa mana qulqulluu Gabreelitti akkasumas immoo Alamganaa Qidduus Mikaa'elitti fi Waatoo Amaanu'eelitti kan leenji'aa turanii. Waggaa 4 garuu Finoota Tsidiq gamoo gurguddaa hojjetee achi keessatti ijoolleen akka leenji'an kan taasisaa ture jechuudha. Waggaa 4 kan ture. Bara kana adda kan godhu immoo waldaa Sillaasee yuunivarsiitii Soddomarraa barattoota yuunivarsiitii waldaan duukaa bootaa immoo naannoo Oromiyaa hunda keessaa barattoota 200 fideeti kan leenji'aa jiran jechuudha. Leenji isaanii kunis immoo kaarikulamii 29 ol kan ta'edha. Kun amma haala yuunivarsiitii yookaan kolleejii Itoophiyaa dippiloomaa kan isaanii kennisiisuu kan danda'udha. Nuti garuu haaluma akkuma leenjiitti fudhanneeti kan jiru jechuudha. Kanaaf ijoolleen kun barachuu qofa osoo hin ta'in hojii abbooliin isaanii hojjechaa jiran kufaatii fi ka'umsa yookaan immoo bu'aa fi ba'ii abbootaa keenya kana ilaaluu akka qaban itti yaaddamee affeerraa mana lubummaa teessoo paatraarikii kan ta'an hojii gaggeessan olaanaa eebbifamoo abbaa keenya Abuna Saawuroos affeeruudhaan iddoo kanatti dhufne jechuudha. Har'a kanaaf iddoo kana keessatti waan ta'aa jiru, wanta hojjetamaa jiru, misooma, jijjiirama sammuu fi namoonni immoo iddoo qulqullaa kanarratti hojii kalaquudhaan yaada kalaquudhaan hojii gaarii akka hojjetan isaaniif mijeessan kana nutis immoo ilaaluu dhufne jechuudha. Kanaaf ijoolleen immoo kanarraa kana ilaalanii baadiyyaa deeman san keessatti bataskaana isaanii ijaaruudhaan, bataskaana isaanii qulqulleessuudhaan, wangeelan immoo uummata isaanii, sammuu uummata isaanii, sammuu naannawa isaanii jiran afaan danda'aniin barsiisuudhaan akka qulqulleessaniif jecha kana ilaaluutti waamne jechuudha. Keessumattuu immoo waggaa 135 kan lakkoofsise muuziyeemii kanas ilaalleerra jechuudha. Muuziyeemiin kun waggaa 135 seenaa abbootii keenya, seenaa mana kiristaanaa kan qabatee jirudha. Kanaaf dargaggoonni kun yoo danda'ame seenaa hojjechuudha. Yoo hin danda'amne immoo seenaa abbootiin keenya hojjetan kana gara fuulduraatti cimsanii tumsanii akka itti fufsiisaniif kana ilaalleedha jechuudha. Kanaaf keessumattuu eebbifamoon Abuna Saawuroos teessoo paatraarikiitti hojii gaggeessaa olaanaa kan ta'an kan isaan dadhabaa jiran kana kan isaan hojjechaa jiran kana dadhabbii isaanii kana dargaggoon kun hubatee dargaggoon kun beekee hojii kana akka itti fufsiisuudha kan dhufne jechuudha. Kanaaf abbaa keenyaaf
umurii dheeraa waaqayyoon isaan jiraachisu nuyi gara ol isaan eebbisuu illee hin dandeenye hundi keenya bakka jirutti kadhannaan isaan dhaabbachuu yaadan isaan gargaaru isaan bukkee dhaabbachuuf gara kanatti dhufne jechuudha. Akka mana kiristaanaa keessatti egaa mooraan kun manni lubummaa waliigalaa mooraa sana keessatti argamna. Barattoonni ganna kana leenjuu dhufan kan Waaldaa Sillaasee 200 kan Waaldaa Duukaa Bootaas 200 yeroo ammaa wal faana ta'uudhaan misooma mana lubummaa waliigalaa daawwachaatti kan jirani. Karoora kan akka qabaannu kan nu godhe maal inni yoo jedhame eebbifamoon abbaan keenya abbaan Saawiroos egaa hundeeffamuu waaldaalee hundaa keessatti gahee guddaa qabu. Waaldaa Sillaasee keessattis Waaldaa Duukaa Bootaa keessattis gahee leencaa kan fudhatan isaanidha. Kun calqaba nuuf ta'e abbaan kun immoo yeroo ammaa godina Shawaa Kibba Lixaa mana lubummaa achi hoogganaa turani as Miskaa'ee Zunaan wantoota akkanaa keessatti kan turani yeroo ammaa kana immoo isaan hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaati. Wanta baay'eetu hojjetamaa jira. Mooraan kun kanaan dura akkana hin turre sirna akkanaa hin qabu seera akkanaa hin qabu. Mooraa abbaa hin qabne wayii fakkaata ture. Isinis hin beektu naannoo kana yoo argite konkolaatota hojjechuu dhiisanii bara 60 keessa seenaniitu dhaabbatee bakka qabatee ture. Abbaan kun waggaa 3 hojjechuudhaaf karanaa yeroo waaqayyoon carraa kana isaaniif kennu hojii waggaa 3 ji'oota muraasa keessatti raawwatan jennee dubbachuu hin dandeenya. Waaldaalee kana keessattis isaan gahee guddaa waan qabaniif misooma isaan hojjetan kana ijaan laaluu qabna. Nu hundeessuu qofaa miti waaldaalee hundeessuu qofaa miti achi immoo dhufanii bakka kana waaqayyoon yeroo isaaniif kenne immoo hojii isaan hojjetan kana barattoonni kun ijaan arguu qabu. Mooraa kana qulqulleessuu qofaa miti yeroo ammaa miidiyaarraa argaa jirra wantoota dhimma hafuuraa wajjin hin deemne kan akka malaammaltummaa namni harka tokkoon qarshii akka tokkoon waan waaqaa qabachaa deemaa wantoota akkanaatiin yeroo baay'ee manni amantaa keenya hamatamaati kan turte. Yeroo kana immoo maqaa sirrii hin taane wantoota kan qulqulleessuu qofaa miti mooraa kana qulqulleessuu qofaa hin taane wanta mana amantaa keenya wajjin hin deemne wanta hafuuraa wajjin hin deemne abbaan keenya yeroo ammaa qulqulleessatti kan jirani. Kanarraa immoo barattoonni kun boru tajaajilaa ta'u boru abbaa mana amantaa ta'u boru paappaasii ta'u nuti yeroo baay'ee namoota sirrii miti jechaa hin jiru namoota lubbuudhaan hin jirre qofaadha kan faarsinu inni kun sirrii miti jechaa hin jiru kun sirriidha namoota isaan darban yaadachuun macaafa qulqulluuteedha garuu namoota lubbuudhaan jiranii waan gaarii hojjetan kan akka eebbifamoo Abuuna Saawiroos jajjabeessuun hojii isaan hojjetan laalanii beekamtii kennuun namni namoota lubbuudhaan jiranirraa yes abbootii akkanaarraa barate malaammaltummaa jibbuu yeroo argatetti mana amantaatiif waan gaarii hojjetee darbuu kana barattoonni keenya kutaa ta'anii barachuu qofa itoo hin ta'in kana immoo ijaanis arganii akka barataniif daree saarraa cufnee kan Waaldaa Sillaasee 200 kan Waaldaa Duukaa Bootaa 200 qabannee as mooraa mana lubummaa waliigalaatti argamuun keenya sababii kanaatiif siin jedha. Amma lallabaa wangeelaatiin jijjiiramni guddaan jira. Erga leenjii kana kennu jalqabne bara 2010 irraa kaanee leenjii duukaa bu'ummaa kana numa kennina. Tokkoffaatti jijjiirama gosa lamatu jira jechuudha. Jijjiiramni tokko jijjiirama hafuuraatu jira. Kiristaanota keenya keessa jira. Lammaffaan immoo jijjiirama caasaatu jira jechuudha. Jijjiirama hafuuraa hojii wal qabsiisnee gaafa kaasnu hafuurummaadhaan barattoota keenya baay'ee dadhaboo turanii dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti salphaadhumatti amantaa kan biraatiin butamanii gara amantaa biraatti deemaa turanii aadaa isaaniif amantaa isaanii gargar baasanii beekaan turre garuu erga waldaan kun dhaabbate ijoolleen dhaabbilee barnoota olaanoo keessaa sababa dhabanii jiru jechuudha. Amantaa kana keessaa boodaaf sababa gahaan tokko hin jiru. Maaliif Waldaan Sillaasee afaan Oromootiin guutummaatti barsiisaa jira. Tajaajila hundumaa geessisaa jira. Kanaaf sababni ittiin ijoolleen kun mana kiristaanaa keessatti hin ba'an hin jiru jechuudha. Kun guddina hafuuramaa yookaan jijjiirama hafuuraa guddaa mul'ateedha. Inni kan biraan jijjiiramni caasaa hin jira jechuudha. Waldaan kun gaafa bara 2010 hundeeffamu yaa'iiwwan mooraa 7 qofaan kan inni hundeeffame jechuudha. Amma garuu Waaqayyoof haa galatu caasaan keenya guddatee bal'atee leenjii kana kennuudhaan kan ka'e gara yaa'iiwwan mooraa 30 olitti kan inni guddatee jiru jechuudha. Dhaabbilee barnoota olaanoo yaa'iiwwan mooraa 30 olitti babal'atee jira sabateedhaa fi kun kan dhufe bu'aa
leenjii duuka bu'ummaa gannaan kennu sabateedhaa fi waldaan keenya karoora mana kiristaanaa qabdurraa adda kan biraa hin qabu. Qajeelfamaa fi adeemsa mana kiristaanaa keenyaa hordoftee kan deemtu jechuudha waldaan Sillaasee sabateedhaa fi karoora mana kiristaanaa keenya qabdu guyyaa guyyaadhaan dhaggeeffannaa hin agarra. Achirra dhaabbannee amantaa keenya babal'isuudhaaf manneen kiristaanaa cufan bansiisuudhaaf obboloota keenya saba kiristaanaa hin baranne wangeela sagalee waaqayyootti barsiisuudhaaf fi kana kaayeffannee kaane jirra. Kan ammoo qabiyyee garaagaraatiin barsiisuudhaaf deemaa jira. Qabiyyee karaa miidiyaatiin miidiyaa keenya miidiyaa waldaa Sillaasee caalmaatti bal'isuun barbaanna. Dookumentiin bifa kitaabaatiin barsiisuun barbaanna. Barsiisota keenya haga yaa'ee mooratti deemanii haga baadiyyaatti deemanii barsiisota waldaa Sillaasee uummata keenya akka barsiisaniif akka dammaqsaniif amantaa akka cibsaniif foon dhiiga Kiristoositti akka dhiyaataniif dhaaltu mootummaa waaqayyootiif akka qophaa'aniidhaa fi karoora kana qabannee jira. Garuu karoorri kun karoora waliigalaati. Tokkoon isaa immoo hojiin akka itti hojjetamu ispeesifikalii hin jira sabateedhaa fi akka eeyyama waaqayyootti karoora jabaa qabannee jirra. Waaqayyoon wajjin haa ta'u ulfaadhaa galatooma. Galatoomadha. Waldaan keenya waldaan duuka bu'ootaa hojiiwwan gurguddoo amantaan kun afaan isaatiin akka babal'atuuf hojiiwwan gurguddoo hojjechaa jira. Isaan keessaa inni guddaan kitaabilee gara afaan Oromootitti hiikudha. Kitaabolee hedduun mana kiristaanaa keenya gara afaan Oromootitti hiikamanii uummata bira akka ga'an godhamaa jira. Kitaaboleen ijoo ta'an gurguddoodha jedhamanii namoonni tuquu hiikuudhaaf sodaatan waldaan keenya akka waldaatitti kitaabolee hedduu hiikee jira. Kan akka Sinkisaaraa, kan akka amantaa abbootaa, akka kitaaba qulqulluu kakuu haaraa kunniin kana fakkaatanii fi akkasumas immoo jecha labsiitillee waldaan keenya hiikee mana kiristaanatiif kennee jira. Beekamtiis argannee jirra isa kanaan jechuudha. Kanaaf kunniin kana fakkaatan kitaaba hiikuu irratti hojiiwwan gurguddaa hojjechaa jira. Ammas hojjetamaa jira. Inni lammaffaan barattoota leenjisuudha. Deemanii kan barsiisan barsiisota baasuudha. Hojiiwwan kunniin bara baraan waggaadhaan namoota 200 ol kan ta'an ganna guyyaa 45f akkasumas immoo yeroo booda bona keessas leenjiin kun hin kennama jechuudha. Inni biraa mana kiristaanaa cufamte bansiisuudha. Isa kanarratti wirtoleen keenya bakka jiranitti miseensa horatanii kitaabolee asii fuudhanii uummataan gahuudhaan mana kiristaanaa cufamte bansiisuudhaan tajaajilli mana kiristaanaa akka babal'atu gochaa jirama jechuudha. Egaan waldaa Finoota Tsirqii kaayyoowwan baay'ee qaba, karooras baay'ee qaba. Isa keessa muraasni guyyaarraa kana wajjin kan wal qabate wangeelli bakka hin geenye naannawa baadiyyaa kamiyyuu jechuudha. Wangeelli akka ga'u karaa banuudha. Karaa kan banu immoo tokko maal yoo jenne afaani. Fakkeenyaaf amma waldaan lamaanuu kan leenji'aa jiran afaan Oromootiin. Akkasumas immoo afaanota birbiraati irratti hojjechuu eegaleerra jechuudha. Kan jambaran fakkeenyaaf gara kibba Oomoo kana kan jiran fakkeenyaaf aadaa isaanii, haala uffata isaanii, haala nyaata isaanii naannawa giddu gala uummata jiraatan kanaan adda. Bakka sanitti barattoota 100tu leenji'aa jira. Maaliif bakka sun nuti deemnee barsiisuu hin dandeenye. Tokkoffaa afaanii, tokkoffaa aadaa, lammaffaa immoo biyyis fagoo waan ta'eef achitti afaan danda'anii barattoonni 100 abinna timirti beet irraa qabee barachaatti kan jiran akkasumas walqixxee karaa Muhurii Yesuus kana karaa Zuwaayii kana barattoonni biyyoota adda addaatti dhufanii kan barachaatti jiran gara fuulduraatti Finoota Tsirqii kana tumsuudhaan kana walitti qabuudhaan afaanota garaagaraatiin bakka wangeelli ga'uu hin dandeenye abboota luboota leenjisuudhaan luboonni yoo leenji'an icciitii raawwatu kiristinnaa kaasuu hin cuuphuu fooniif dhiiga waaqayyoo uummataaf kennu hin barsiisu daaqonoonnis immoo akkasuma hin lallabu hin faarfatu dargaggoonni immoo amantaa isaanii akka eeganiif akkasumas immoo barattoota dilbataa afaan adda addaatiin leenjisnee gara biyyaatti deebisnee akka wangeela tajaajilaniif karoora guddaa qabna jechuudha. Kan immoo kophaa keenya miti waldaalee adda addaa wajjin keessumattuu immoo yaadolee nu darban yaada hojii yookaan immoo qajeelfama mana lubummaa waliigalaarra nu darban eeguudhaan barumsa mana amantaa keenya eeguudhaan seera mana amantaa keenya eeguudhaan gara fuulduraatti barsiisuu fi leenjisuu yaalla jechuudha. Waaqayyoon immoo nu gargaara. Egaan yaadni kun dhuma dargaggoonni bara kana jiru keessumattuu maaltu harka keenya jira? Wanta harka keenya jiru kanaanii hojjechuutu nurra jiraata. Mana amantaa keenya tajaajiluu nurra jiraata. Beekumsa qaban beekumsa keenyan, ogummaa qaban ogummaa keenyan waan baranneen mana amantaa keenya tajaajiluutu nurra jiraata. Maaliif abboonni keenya wanta gurguddaa akkanaa kana osoo bakka hojjetanii jiranitti dargaggoonni immoo rafuun nurra hin jiraatu. Abboota keenya bukkee dhaabbachuudhaan ogummaa keenyan, beekumsa keenyan mana amantaa keenya tajaajiluu nurra jiraata. Akka waldaatitti immoo waldaadhaan waan walitti qabamne waldaan keenya inni guddaan qulqulleetti kan taate mana amantaati. Waldaaleen immoo tajaajila akka ta'uuf bakka bakkatti hundoofneeti hojjechaa kan jirru. Kanaaf waldaaleen hundi akka waldaattis akka dhuunfatettis waan harka keenya jiruun
bataskaana keenya tajaajilu ummata keenya tajaajilu barsiisuu barachuu tunurra jiraata jedheen yaada. Abboonni keenya waan gurguddaa hojjechaa jiru. Abboota keenya duuka bu'uudhaan nuti immoo waan harka keenya jiruun abboota keenya deeggaruu fi isaan wajjin hojjechuun nurra jiraata jedheen dabarsaa. Irra darbee immoo adaraa jechuun barbaada jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf misoomni asitti hojjetamaa jiru kun amma baay'ee nama dinqisiisa. Qabeenya as keessa jiru qofa osoo hin taane ala jiran manni kiristaanaa keenya lafawwan hedduu qabdii qabeenya kana garuu hin misoomsine amma ammaatitti ammas kanaafuu hin jiraata gara fuulduraatittis sirriitti misoomuu kan qabu sirriitti hojjetamuu kan qabu mooraan mana kiristaanaa keenya kana qofa osoo hin taane as jiran kana qofa osoo hin taane mooraaleen mana kiristaanaa keenya pilaanii isaa kan eeggate yeroo isaa kan eeggateen hojjetamuu qabu gara fuulduraatitti asirraa barumsa guddaa argatu. Kutaaleen lallabaa biroo jiranis mana lubummaa waliigalaa kana misooma as keessa jiru kanarraa barumsa fudhatanii gadi deebi'anii kutaalee lallabaa isaanii irratti mana lubummaa aanaa irratti waajjira lallabaa godina irratti misoomni akkanaa kun hojjetamuu qaba. Wantoota garaagaraa amma asitti fakkeenya ta'an fudhachuudhaan koriidaroota amma hojjetamaa jiran galma amma hojjetamaa jiran wantoota kanneen kana fakkaatan asii fudhachuudhaan fakkeenya guddaadha kun amma kan nuuf kennu waan ta'eef misooma gurguddaa amma hojjetamaa jira gara fuulduraattis kan yaadaman hedduudha. Kanaaf waajjiraaleen jiran hundumti isaaniituyyuu mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaatti kan ta'anii qabeenya isaanii seeraan itti fayyadamuudhaan ummataaf dabarsuudhaaf dhalootaaf dabarsuun barbaachisaadha yaada jedhu qabna galatooma. Daawwannaa kana haala sirriin nutilleen dhimmoota tokko raawwachiisuudhaaf yeroo baay'ee dhufnee arginee jirra. Barattoonni har'a dhufan baay'ee ajaa'ibsiifatan. Kan waggaa lamaan har'aa dhufeetu jira. Mooraan kun akkana hin turre. Mooraan keenya manna amantaa keenya kabaja ishii maluun biiroo waliigalaa ishii maluun manna amantaa keenya guddaadha. Seenaa keessatti mana amantaa ortodoksii Itoophiyaa kan dursin jiru garuu kabaja ishiidhaaf maluun deemsisuu irratti rakkoo gugurdaatu ture. Amma haala kana naa laallu muuziyeemota jiran naa banamee wanta akkanaa hin baramne itti cufamee ta'a ture. Haala kanaan daawwachuun keenya miira addaatu kan nutti uume ergaan dhuma irratti akkan dabarfadhuuf carraanaa kennite immoo tokkummaan hojjechuu irratti ergaa dabarsuun barbaadan. Waldaalee sadiitu har'a asitti argama. Waldaa Sillaasee, waldaa Duukaa Bootaa akkasumas immoo waldaa waliigalaa Finoota Tsirqii. Waldaaleen kun eeyyama mana amantaa irraa argataniin wal faana ta'uudhaan immoo waan mana amantaaf fayyadu irratti wal faana hojjetaa jiru. Waldaaleen isaa ta'an tajaajiltoonni wal dhiibuudhaan itoo hin ta'in anatu caalaadhaan itoo hin ta'in akka waldaaleen kun sadan har'a wal qabatanii misooma abbaa keenyaa kana daawwachuudhaaf mooraa kanatti akka argaman isaanis jaalalaan walirraa hojjechuu fi namoonnis tajaajiltoonnis waldaaleenis tajaajila isaanii tokkummaa fi jaalalaan godhanii wanta mana amantaa keenya fayyadu irratti akka hojjetan ergaa koo dabarsuun barbaada.